الله الرحمن الرحيم. Waraabbiin kun maktabaa Biiftuu Islaamaarraahii isiniif dhihaata. Tabarra kaafiraati. Warri halkanii guyyaan ciisu. Amma mucaawwan jedhaniin ati ganna 18 geettee jirta. Sa'a laalaniif taa'imi zoofaa malee wanni biraan jiru. Ati amma ganna 18 geettee jirta. Tanaafuu warraa waliin jiraachuu fi rakkina kanaa fi haadhaaf abbaa waliin jiraachuun si dhibdi. Waa hedduutti ajamtaa, maal fa'aatti ajama? Allahu musta'aan. Sijaaratti ajamta jedhaniin, yeroo tokko tokko mataa kee mimirqaansutti ajamta. Maal akeekaa jiran? Kinaayatan anil khamr. Dubartii fa'aa, hiriyaa, girlfriendii fa'aatti ajamta. Yoo tana argachuu baate taaliima kee hin ifattaan ooftu. Tanaafuu mana addatti sii kireessinee, mindaa duraan sii kenninu sii daballee adda baata akkam? Mucaa ganna 18 ka bilaa mudaafaa tan argatte jedhanii maal faakatte? Ahlan wa sahlan maa Allah musta'an. Mucaa mataa isaallee argee haasofsiise, mucaan ka ajaa'ibaati. Waan jedheen du maa aradnaa illa alkhayrii malee wanni biraan jirtu. Khayri manuun fedhanii ku warri ka warra ajaa'ibaati. Mucaan duuba akhwaananaa jaarsi waytaa kana dhagaye. Waan jedheen, waan gootu waliin deemnaa. Makkaa dhaynee hajjinee, achumaan madrasaa ganna 2 tokko baratteet eegasii ganna kaanas deebita. Nu as jedheen. Mucaallee Rabbiin qalbiin sabachiisee fi mucaa fuudhee as fide. Amma Zakariyaa Daarul Uluum keessa jira. Mucaan Zakariyaa Daarul Uluum madrasaa san keessa jira. Quraanallee fixee ganna taree ammallee muraaja'aa godhi jedheenii jira. Amma akhwaananaa diinaa irraa mul'atu tata'ajjab. Allahu musta'an, wallahu waraa alqasd, yoo namni niyyaan isaa tolte. Idan duuba akhwaananaa mashaakilli akkasii sun ati duuba yoo jiila ummata si duubaan dhufaa jiru ilmaanuma teetirraayyuu qabii ati itti dabarsuu hin dandeenye, dura diinaa ta'e. Thaaniyan huwiyyaa eenyuu ta'e. Luqaa keetii fi itti dabarsuu hin dandeenye saqaafaa ati qabdu waliin. Saqaafaa ati qabdu. Aadaa ati irra dhufte. Ta islaamummaa wal qunnamtuu ummata dhaqqabsiisuu. Li'annahu laalladhu Nabiyullaahi Ibraahim, yaa ayyuha qum. Maa kaana lanaa an nushrika billaahi shay. Aadama teennayyuu Rabbitti waan takka qindii godhuun beeynuyyuu shirkii waan jedhamu. Naam. Tarbiyaan duuba akhwaananaa amrii akkasiiti. Thaalithan. Attarbiyaa duuba akhwaananaa walahaa wasaa'il. Maqaasinni duuba akhwaananaa ta dura alaaqaa Rabbii fi ilmaan tee walitti hidhu. Thaaniyan waan ati irra jirtu. Diinaa teetii fi waan ati irra jirtu ilmaan teetiin gayu. Eegasii duuba akhwaananaa wasaa'ilu tarbiyaa. Tarbiyaa wasaa'illi sii akhwaananaa waa heddu. Tokkoffaa akhwaananaa attadarru'u ila Allah. Ilmaanuma tanaa Rabbiin kadhachuu dura. Du'aayii godhuufi. Waan jedhaniin laalladhu. Nabiyullaahi Ibraahimii fi Nabiyullaahi Yaaqub. Nabiyullaahi Ismaa'il wayita Kaabaa ijaaran. Yaa Rabbi, nullee Islaama, nama Islaame lama nu godhi min dhurriyyatinaa. Akhwaananaa akkuma san Ibaadur Rahmaan. Rabbiin wayita irraa dubbate fi suurati Al-Furqaan. Kayfiyatu Ibaadur Rahmaan. Akki isaan itti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmaan isaaniitii kadhatan. Ittiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kadhatanii, ittiin qajeelchaa kadhataniif ilmaan isaaniitiif. Waan jedheen Rabbiin wayita irraa dubbate. Ibaadur Rahmaan irraa. Masalan. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. والذين عباد الرحمن والرجل ربنا يا ربنا أكا قاري التلال. والذين يقولون ربنا هب لنا، يا رب نوف كن، من أزواجنا ilmaan teennarraa warra ilmaan dubartii teennarraa، وذرياتنا ilmaan teennarraa، قرة أعين waan ijji gammaddu. Akhwaananaa nama ilmaan isaa masgiida baratte, ka quraana baratte, saqaafa islaamiyyaa baratte, diinaa islaamaa baratte, ittiin gammadaa si haa galu. قرة أعين waan iji ittiin gammaddee ittiin qabbaneeffattu yaa Rabbi nuu kenni. Duuba akhwaananaa, awwalan ilmaan tun akhwaananaa mustaqbalul umma, mustaqbal bor yoo ummanni kun lafarraa deeme namni diinaa dhaalu. Wayta ummata kan ilmaan tana tarbiyaa godhaa jirtu si yaa galuuf callaa miti, dawlaa islaamaallee, ummata islaamaallee ijaaraa jirta, li'annahu tanumarraa borta takawwan si yaa galuu shucuubul islaam tanumarraa dhalatti. Idan duuba akhwaananaa, ammallee ilmaan tun akhwaananaa ziinaa, ziinaa jedhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si haa galu, almaalu walbanuuna ziinatul hayaati dunya yoom. Duuba akhwaananaa, thaaniyan ammallee ilmaan tun amaanatun, amaanaa si haa galuu bakkaan gayuu qabda. Yoo ati ammoo ka bakkaan hin geenne taate, tarbiyaa isaanii gadhiiftee ilmaan tuni waan hin taane irratti tarbiyaa ta'an, lamarraa takka beekaa, tarbiyaa tan ati callaan godhaan jirtu amma duuba waan itti isin dammaysu. Akhwaananaa, tarbiyaa duuba yoo ilmaan ganda kee jiraatte, mana kee jirta, gosa kee teessa jirta, manni kun islaama, kun islaama, gabbaatullee namuma islaama argiti, tarbiyaan si callaamii nama hedduu tarbiyaa godhaa jira, bii'aa fi ollaalleen si waliin tarbiyaa godhaa jira. Yoo manni kun kaafira ta'e, kunilleen kaafira, kunilleen kaafira, wayta gabbaatellee bakki siin dhayxumma mulkafaraa, gaafa kana tarbiyaan si callaa qoodiif. Mee ijoollee tana time isaanii guyyarraa sa'a 12, sa'a hagam si bira jiran dhaymee calculate Sa'a ammaan namni qabuuyyuu ganamarraa haga galgalaatti 12 jennu, sa'a mamaraa lakkaayi, sa'a hagam si bira jira yoo jette, sa'a 3 geettu inni si bira jiran. Ganama dura sa'a 2tti hirriibaa kaanaa jennu, sa'a 2tti wayta hirriibaa ka'an, sa'a 1 akkana yoo nyaatan, sa'a 3 fi wa sa'a 4 ispitaala iskuula jiran. Yoo gad diqqaatte, akkuma iskuulli sadarkaan addaan jirtuun, kun 7 ba'a, kun 8 ba'a, kun 9 ba'a. Waytiin isaan sitti dhufan duuba sa'a 9. Sa'a 9 san duuba ma'allima biraattu mana jira. Eenyu maqaan isaa? Kabiira guddaan mana jira, TV ka jedhaniin kana. Adawaa keetii si haa galuu bittee horii keetiin mana keettee rumuuta harka keetti. Mucaan rumoota harkaa qaba, qanawaatin baada qanawaat. Ma'allima akhwaananaa mana dhodhoyne, kaayyama sin gaafanne, ka mallaqa sin gaafanne, ka warra kee waa barsiisee tarbiyaa si waliin godhu. Maaliif jette yoo jette, mee ijoollee ta'e warra gugurdaa wal dha'usan maal jettaniin kaa wal tumsan, mee takka takkaan gaafadhu. Waan beekan maqoota isaanii tokko tokkoon, kun eenyu, kun eenyu, kun eenyu yoo jetteen, mucaa ganna 3 callaa ka dubbii danda'e gaafadhu, maraa hin beeka. Ammallee achirraan siqinii gaafadhu, sahabaa rasuulaa eenyufaa beeyta? Hannatiin wanni tokko hin jiru. Idan duuba akhwaanana, sun tokko. Thaaniyan duuba bii'aan si waliin harkaa qabdii, mana keessa si malee maallima biraattu jira. Si hoo timeni kee hagam takka gaya? Ati atummaanuu timeni yeroon ati qabdu hagam takka gaya? Isaan kana jireessuuf jiru sirraa eegama. Gama biraatii tilifoona sitti qabaa, gandi ati biraa deemte, biyya ati irraa deemte, ebalu jira, Amriikaa jira, Kanadaa jira yoo jedhan si jala dhaabatan. Nama akkasi gamaa gamanaa, kun hagana ergee, kun hagana ergee, bani aadamii tartaawwanii seenta, musaabaqaa seenta. Timeni keetii fi yeroon kee hin qoodamaa. Duuba dalagaa faranjii dalayda, ofiiyyuu dalagee yoo feete, akka biyya garii, masalan biyya tanaa kana, hayni abbaa fi ijoolleen wal argan qalla qaliil. Mataa duuba tarbiyaa maal guddisaa jira namni kun? Ummata ijoollee tana Rabbitti dhuuf, ijoollee tana waan inni harkaa qabu kana itti dabarsuuf yeroon qabu. Adunyaan duuba mushkilaa akhwaanana. Duuba mee waan isin garsiisu, warra ummata tarbiyaa godhate, ka diinaa osoo hin ta'in, ka osoo diinaa hin qabne tarbiyaa godhe. Masalan adunyaa gubbaa tarbiyaa waan jenneen shumuul attarbiyaa si haa galu taaliimaan addaani. Tarbiyaan silaa sirraa barbaachisu awwal alaaqatul awlaadi ma'a rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sun duuba ta adunyaatii akhiraa irratti, sun ta akhiraati. Addunyaa irratti hoo namni osomaa tanan ta'in ufumaayyuu tarbiyaa qabu. Jaahila tahee, awaama tahee, kaafira tahee, ufii tanziima qabu maalirra gaye? Mee biyya takka fakkeenna si haa godhu. Biyya amma Jarman jedhamtu tana, Jarmanii, wanni takka hin jiru ka lafarraa bahu. Lafti isaanii wanni gaazan qabdu, xabii'ii fi batroolallee hin qabdu. Wanni warqii jedhamee addunyaarraa bahu hin jiru. Wama takka lafarraa wanni bahu hin jiru. Sanii waliin mallaqaa fi yeroo isaanii ummata seensisan. Ummannummaan isaanii ka addunyaarra deemu dhahabarra qaalii. Maal jennaan, makiinaa isaantu tolcha. Waan addunyaarraa deemu, waan amma jiru, waan adda addaa hin tolchan. Idan haga ummanni kun hin dhaqqabiniin duratti baaba kanaan dura jiran. Tanaa jecha duuba waan jedhaniin, namni kuni mootummaa yoo dura horii itti baafte akka inni baratee achi gayu. Eegasii duuba mindaa isaarraa waa muran. Laabudda innillee biyyatti uf duuba deebi'ee biyya kaasuu qaba jedhaniini. Biyya ammoo tarbiyaan qabne laalladhu ta akka jirtuun. Kulliin isaanii qaawwa sijaaraa dhuguu fi qaawwaa dhuguu callarratti. Mee Xaaliyaa laali. Waan jedhamu Xaaliyaanii ilaali. Xaaliyaanii biyyi jedhamtu tun karshaa biyya irra wanni deewi biyya kaafiraa keessatti taabaan yuunaantu irraa tokko. Ummanni isaanii wanni takka ka isaan fidan hin jirtu, saniif aakhir Awurooppaati. Maaltu fide yoo jette, waan takka hin qabanii, warra ganamarraa akka taa'e yookaan kaartaa taphatee yookaan osoo qahwaa dhugu yeroo dheeraa dabarsu, shaayii warra dhugu, akkasuma malee itti Rabbiin itti haala godhe zamana dheeraa dabarsu. Ummata walitti dacha'ee taa'eetuma haasa'u yoo argite, akhwaanana addunyaa irratti waan siin jedhan time. Ummata Afrikaa yoo ati argite, akka ganama taa'an sa'aa dheeraa bakka takka taa'u mala. Yeroon ammoo deemaa jira, si haa galu, sa'a deemutti jirti. Naam, masala yoo mucaa kee kana atin dhiiftee horii mana lama Kanadatti ijaartee, tokko Ameerikatti, tokko biyyatti ijaartee fi isaa taajira dhiifte, garuu tarbiyaan qabuu, sijaaraa, jimaa, khamrii, dhalaa, wanni ni dhiisu hin jiru. Manni ati dhiifteef sun nan sanis homa takka irra hin jiru. Maal yoo jette, horii san yoo duraa isa seensisi, isatti baasii tarbiyaa godhi, mana inni nuun ijaarata eegasi. Yookaan ammoo horii ati achitti dhiifte san osoo sijaaraa habbaa takka takkaan bitatu fooqii bita. Maal jennaan, faayidaan takka hin jiru. Akhwaananaa, duuba amru tarbiyaa amrii khatiira, keessattuu tarbiyaan addaan jirtii. Duuba tarbiyatul insaan, banii aadam tarbiyaa godhuun da'uuba amala akka malee mashaqqaati. Warra banii aadam tarbiyaa godhe duuba ambiyattuuf duuba haa deebinu. Garamii yoo jette, tarbiyaa banii aadam akka ati beeytu, li'annahu ibnuka wa bintuka min banii aadam. Axabii'a banii aadam tarbiyaa irratti, tarbiyaa durattuu waan siin jedhe, itmaamu shay'an fa shay'an hattaa yabluga martabaa bakkisaa gayutti. Banii aadam tarbiyaa godhuuf duuba, akhwaananaa, ijoollee callaa miti. Amma tarbiyaan shumuula ummatuma deemu, ummatuma gugurdaa kana tarbiyaa godhan, dalagaa irratti tarbiyaa godhan, akka namni akkanaan hin teenne yeroma takka malee. Waan jedheen Rasuul, yoo xurumbaan afuufame qiyaamaaf tokko, wa in kaana fi yadi ahadikum fasiila falyagris jedhan Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Amma waan siin jedhan, amma filima dhiyoo tana waan fidan min algharaa'ib, akhwaanana, 2011 akka qiyaamaan dhaabattu amma deemaa jira, si agalu wanni suni. Akhwaanana, wasaa'ila alamaallee ilaala, jornaala amma gaazixaa addunyaarraa bahu qaraa, wasaa'ilul i'laam ta garbii akka gaarii ilaala. Maaliif si fayyaddi yoo jette, waaqii ati keessa jirtuu si fayyaddi. Yoo ati Qur'aanuma laalte eewwa, kadhaalika ammallee qaraate hadiisa, waan si fayyadduuf li'umuuri albashariyati kulliha laalladhu. Caaraftu sharra laa lisharrin walaakin liattaqiih. Sharrii tana wanni namni ufirraa eeguuf akka irra ittiin buuneef. Masalan laalimee waan isaan fidan amma filimaa 2011 waan jedhaniin, qiyaama dhaabata. Yoo qiyaamaan dhaabatte haalli qiyaamaa akkam ta'a jedhanii fidan. Ummanni kun masgiidatti fiigaa, kun churchitti fiiga jedhanii. Amma laalladhu, amantii tana wal bira fiduu fedhanii si galu. Eegasii duwal kubraan maal godhan jennaan, ummata dooniin guuranii qiyaamatti akhiratti achi guuran jedhanii. Akhwaanana, na'uudhu billaahi min alkhudlaanif. Filima kana gadhiisan. Gaaf tokko wanni amma kanaala Shaariqaa Maghrib Arabii jedhamu kana, wanni kana Imaaraataa kana laal. Ummanni, ijoolleen dargaggeeyyiin, dubrii, dhiirti irrifatan. Waan jedhaniin, qiyaamammaan tun akkam jirti? Akhwaananaa, nama tokko Rasuulatti dhufe. Waan jedheen, "Yaa Muhammadu, mata saa'a?" Waan jedheen Rasuulli, "Maadhaa aatatta lahu?" Maaluma qopheeffatteef itti dhiisimee isii? Ati maal qophoo qabda? Waan jedheen duuba, "Xubbillaahi wa xubbi rasuulihi." Salaata guddaa fi sooma guddaa, ibaadaa biraan qabu. Xubbillaahi wa xubbi.